Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jirra jirtu hundi keessanuu, baga jiraattanii har'a geessanii isiniin jecha. Har'aan tanaas aappii shabakaa bilaashaa akka ajaa'ibaatti dalagu jechuudha. Habba lama qabadhee dhufeetiin jira. Aappiilee kana bakka irraa gabbuufattan liinkii isaa as gubbaa irraan isinii kaa'e jechuudha. Liinkii isaa gad tuqxanii lachuu bakka takkatti alaaxuul buufachuu dandeessanii. Ammallee aappiileen kun jechuudha yuuzarneemiidhaa fi paaswordii qabaa, booda irratti isiniif hima yuuzarneemii fi paaswordii isaatiis. Viidiyoo kana amma dhumaatti obsaan nu waliin turaa isiniin jenna. Gara barnootaatti seenuun duratti YouTube chaanaalii kiyya subscribe godhaa. Gamanumaan gara barnootaatti. Aappiileen nan qabadhee dhufe keessa tokko aappiin isa kana keessa gad seennee haala fayyadama isaa waliin laalla. Erga isa download godhattanii keessa seentaniin booda haala kanaan yuuzarneemiidhaa fi paaswordii isin gaafata. Ta gubbaarraa tanarratti duwwaa habbaa takka barreessitanii, ammoo ta jalaa tanarratti 99 3 barreessitan jechuudha. Erga haala saniin barreessitaniin booda asirra gabbuutanii bakka tanarra yeroo takkaaf gattuuyxanii jechuudha. Warri zeenii irra guuttattanii, warri moobaayiliitis moobaayilii irra guuttattanii, kana ni beektan isin hundinuu. Kan amma zeenii irratti waliin laalla, amma connect goona jechuudha. Kun akkuma argitan aappiin dalagee jira jechuudha, akka ajaa'ibaatti dalagaa. Wanni isinii galuu qabu paaswordii gubbaa kanarratti duwwaa habbaa takka barreessitanii, jala kanarratti immoo 99 3 barreessitan jechuudha. Amma gamanumaan karaa kaanii dabarra, gara aappii kaanii dabarra. Aappiin kaanis kunoo akkuma argitan jechuudha isa kana. Isaas wanti liinkii isaas gubbaa irraan isinii kaaya, liinkii gad tuqxaniituma alaaxul buufattan lachuuti. Kanaas keessa gad seennee waliin laal. Aappiin keessa haala kanaan isin gannaqa. Erga keessa isin gannaqee booda paaswordiidhaa fi yuuzarneemii isin gaafata. Paaswordii fi yuuzarneemiin isaa dhedheertuudha, isa kana telegiraama kiyya jala argachuu dandeessanii, liinkii isaas gubbaa irraan isin kaaya. Haala kanaan erga paaswordii fi yuuzarneemii itti galfattaniin booda asirra yeroo takkaaf gadhooytaniiti, warri zeeyiniitis zeeyinii irra guuttattanii, warri moobaayiliitis akkasumatti irra guuttatan jechuudha. Moobaayilii fi jawwii firii ni hojjeta akkasumatti. Erga irra guuttataniin boodaan amma zeeyinii irratti isinitti agarsiisa. Start goona jechuudha. Kunoo akkuma argitan aappiin connect ta'ee jira. Kunis jabaadha. Akka ajaa'ibaatti dalaga aappiin kunis. Gabbuufadhaa irraa fayyadamaan isiniin jaa. Isa kana liinkii jechuudha, paaswordii isaatii fi isumaa gabbuufachuufis telegiraama kiyya jala argattanii telegiraama gasseenaadha, irraa fayyadamaan isiniin jaa. Barnoonni har'aa asirra raawwata. Hanga barnoota birootiin walitti deebiin nagaan nuu turaa isiniin jenna.